kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Oromoo Diyaasfooraa Miidiyaa qabiyyeen sagantaa keenya keessaa oduu waqtaa'oo fi barsiisoo ta'an guutuu addunyaa kanaa kan ilaallatu torbanitti guyyaa 3 jechuunis wiixata, roobii fi jimaata yeroo hunda tamsaasuu jalqabuu isin beeksisuudhaan karaa toora fuula miidiyaa keenyaa YouTube, Facebook akkasumas toora Telegram channelii ODM'n akka hordofaniif akkasumas namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf subscribe, like, share gochuu hin dagatina. kabajamtoota hordoftoota daawwattoota Oromoo Diyaasfooraa Miidiyaa oduu yeroo kanaaf qabnu isin dhageessisnaa. Oduu waliin Anfiroomsaa Gadaatii jalqaba irratti hangafoota oduun isinitti hima. Itoophiyaa keessatti waraanni akka haaraatti yoo deebi'e dhiittaa mirgoota namoomaa daran babal'atuu mala jedhuun yaaddoo qaban ibsaniiru. Mooyyaaleetti milishoonni humnoota nageenya Keeniyaa miidhaa geessanii otoo arganii dirqama bahuu dadhaban adabamuun dhaga'ameera. Chaad daangaa Sudaan waliin wal qunnamtuu cufuu beeksifteetti. Fedhiin Tiraampiif kan hin jilbeeffanneef Iraanota waan taaneefidha jedhan ministeerri dhimma alaa Iraan. Jonguun durataa paartii Kooriyaa Kaabaa ta'uun ammas irra deebiin muudamaniiru. Kunneen hangafoota oduu ijoo keenya irraati, nu waliin turaa isiniin jenna. Jaarmiyaaleen mirga namoomaaf falman Itoophiyaa keessatti waraanni haaraa kaaba biyyattiitti yoo deebi'ate dhiittaa mirga namoomaa daran babal'atuu mala jechuun yaaddoo qaban ibsaniiru. Dhaabbileen mirga namoomaaf garaffii gargaarsa idil addunyaa 20 ta'an Itoophiyaan waraana haaraatti seenuuf qarqararra jirti jechuun ibsa baasaniiru. Akkasumas naannolee garaagaraa keessatti dhaabbileen mirga namoomaa babal'achaa jiru gidduutti gocha suukanneessaa kanneen akka ajjechaa dabalatee raawwatamu ittisuuf hawaasni idil addunyaa tarkaanfii ariifachiisaa akka fudhatu waamicha dhiyeessaniiru. Haaluma kanaan dhaabbileen kunneen xalayaa banaa gaafa guraandhala 20 bara 2026 barreessaniin gareewwan kunneen walitti bu'insa furmaata osoo hin argatin itti fufee jiruu fi itti gaafatamummaan dhabamuu hundee gadi fageeffateen lammiileen nagaa balaa guddaa keessa galchaa jira jechuun himeera. Waajjira Komishinara Olaanaa Mirga Namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii wabeeffachuun akka gabaasetti waraanicha keessatti meeshaalee waraanaa gurguddoo fayyadamuu, weerarri diroonii, hidhaan seeraan alaa daran hammaatu beekseera. Kanaaf immoo carraan nagaa buusuu dhiphachaa jiraachuus akeekkachiisni ibsa jaarmiyaalee kun ni hima. Dhaabbileen xalayicha barreessan waamicha nagaaf itti gaafatamummaa idil addunyaa irra deddeebiin dhiyeessan illee Tigraay, Oromiyaa fi Amaaraa keessatti furmaata lola argamsiisuu irratti tarkaanfiin fudhatame xiqqaadha jechuun komii qaban ibsaniiru. Tigraay keessatti dhaabbileen kunneen miidhaa mudate kanneen akka hidhaa seeraan alaa, gudeeddii, namoota ukkaamsuu, hanqinni nyaataa mudachuu fa'aa kaasee Oromiyaa keessattis sababa waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti lolli taasifamaa jiruun ajjechaan seeraan alaa, hidhaan jumlaan buqqisuu, qabeenyi barbadaa'uu fi dirqama daa'imman gara loltootaatti galchuu fi adabbiin lammiilee nagaa irratti raawwatamu daran dabaleeraa jedheera. Akkasumas Amaaraa keessattis humnoota federaalaa fi faannoo jechuun of waaman gidduutti weerarri diroonii, ajjechaan seeraan alaa, hidhaan fi jumlaan akkasumas gudeeddiin daran babal'ateera jechuudhaan himaniiru. Akkasumas qondaalonni mootummaa Itoophiyaa naannoo Benishaangul Gumuz keessatti humnoota finciltoota Sudaan kanneen Sudaan Daarfur keessatti yakka raawwachuun himataman leenjisaa jiru ka jedhu fa'aa kaasaniiru jaarmiyaaleen kun. Buufanni leenjii garee kanaa immoo deeggarsa maallaqaa, dhiyeessii meeshaalee gamtaa Imireetota Arabaa irraa argachuun ibseera. Dhumarratti waliigalteen Piriitooriyaa hojiirra akka oolu hordoffiin mirga namoomaa guutuun biyyattiitti akka babal'atu sirni itti gaafatamummaa jabaan akka uumamuu fi gargaarsi namoomaa daangaa tokko malee miidhamtoota bira akka dhaqqabus gaafataniiru. Dhaabbileen akeekkachiisa kanneen keessa Alliance for the Prevention of Atrocity Crimes, Atrocities Watch Africa, Organization for Justice and Accountability in the Horn Africa fi Oromoo Legacy Leadership and Advocacy Association fa'aa keessatti dabalamu.
Mooyyaleetti milishoonni humnoota nageenyaa Keeniyaa miidhaa geessanii utuu arganii dirqama ba'uu dadhaban adabamaniiru. Sadaasa bara 2025 keessa humnoonni nageenya Keeniyaa daangaa Itoophiyaa seenuun Mooyyaleetti yeroo hoogganaa nageenya tokko ajjeesan jiraataa biraa ukkaamsanii deemuun milishoonni achi turan itti gaafatamummaa isaanii irra jiru raawwachuu dhabuudhaan hidhaan cimaan adabamaniiru. Humnoonni nageenya Keeniyaa sadaasa 22 bara 2025 daangaa Itoophiyaa fi Keeniyaatti kan argamtu magaalaa Mooyyaleetti daangaa qaxxaamuruun bulchiinsaa fi nageenya ganda Boolee yookaan duwwaa lama katan obbo Abduu Bawariyoo Didaa ajjeesanii jiraataa magaalaa Mooyyalee biraa immoo obbo Waariyoo Gurraacha jedhamu ukkaamsanii fudhachuu isaanii isinii gabaasnee turre. Kanaan wal qabatee yeroo humnoonni nageenyaa eeyyama malee daangaa Itoophiyaa seenuun lubbuu aangaa bulchiinsaaf nageenyaa galaafachuun jiraataa biraa ukkaamsanii milishoonni 4 kan bakkicha jiran taatee raawwatame sana osoo arganii gahee isaanii bahuu qaban bahuu dhabuudhaan erga to'atamanii booda manni murtii magaalaa olaanaa Mooyyalee dhaddacha gaafa 13 bara 2018 akka lakkoofsa Giiziitti ooleen murtee himatamtoota ni barsiisa fakkaattoota isaaniis ni akeekkachiisa jechuun tokko tokkoon isaanii hidhaa cimaa waggaa 2 adabeeraa jedheera. Chaad daangaa Sudaan waliin qabdu guutumaa guutuutti cufuu beeksifteetti. Mootummaan Chaad yeroo daangaa Sudaan waliin qabdu cufuu beekseera. Murteen kun walitti bu'iinsa loltoota Chaadii fi gareewwan hidhattoota Sudaan keessatti hirmaatanii daangaa ce'uun uumamee hordofee fudhatame. Ministeerri Kominikeeshinii Chaad Mohamed Gaasim ibsa isaanii keessatti weeraraa fi sarbamni daangaa irra deddeebi'ee raawwatamu balaa Sudaan keessaa Chaaditti bal'achuuf dhaabuuf murteen kun fudhatame jedhan. Humnoonni addaa Sudaanii fi humni raayyaan ittisa biyyaa Sudaan waraana waliinii keessa galanii waggoota hedduu lakkoofsanis walabdeen sun namoota 10,000 lakkaa'aman kan ajjeese miiliyoona 11tti ammoo kasiiku qeef qabeenya isaanii irraa akka baqatan dirqisiiseera. Dhaabbanni mootummoota gamtoomaniis rakkoon kun rakkoo namooma addunyaa keessa isa hamaa fi daguggaan sanyii dhala namaa irratti illee raawwatamuu hin oolledha akka jedhee ibsa baasedha. Fedhii Tiraampiif kan hin jilbeeffannee fi nuti Iraanotadha jedhan Ministeerri dhimma alaa Iraan. Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Arraagaachii dhiyeenya kana ergamaan addaa Pireezidaantii Tiraamp Steve Witkoff Iraan maaliif fedhii Tiraampiif hin bitamtu jedhee isa gaafatee ture. Abbaas deebii kenneeniin Iraanota waan taaneefidha jedheera. Yaadni kun kan dhagahame biyyoonni lamaan marii marsaa sadaffaa osoo waliin argin durseeti. Torban darbee jaarsummaa Oomaanii gaggeessituu biyyoonni lamaa Switzerland Jenevaatti wal arganii turani. Ameerikaa bakka bu'uu marii irratti kan hirmaatu ergamaan addaa Steve Witkoff Fox News waliin gaaffiif deebii taasise irratti Tiraamp Iraan osoo dhiibbaa naga kanarra gahaa jiru maaliif jilbeeffachuu akka didde baruu akka barbaadu ibsee ture. Ergamaan addaa kun naannoo sanatti doonii jeettii waraanaa baatu bobbaastullee harkan kennineef maaliif akka ta'e Pireezidaantii Tiraamp baruu barbaadu jedhee ture. Pireezidaantiin Kooriyaa Kaabaa Kim Jong-un durataa paartii biyyattii ta'uun ammas mataa biyyattii ta'aniiru. Paartiin Kooriyaa Kaabaa bulchu paartiin hojjettoota Kim Jong-un durataa gochuun filachuu miidiyaaleen biyyattii gabaasaniiru. Maatiin Kim bara 1940 irraa eegaluun biyyattii bulchaa akka jiran waan ta'eef dureen biyyattii kun irra deddeebiin filatamuun waan ajaa'ibaa miti. Miidiyaan mootummaa Kooriyaa Kaabaa KCNN biyyattiin bulchiinsa Kim Jong jalatti jijjiirama bu'uuraa galmeessitiitti jechuun jajaa. Humni niwukileeraa qabdu fayyadamuun waraana ittisuu irratti tarkaanfiin biyyattiin fudhatte akka murteessaa ta'uu gabaasa miidiyaaleen kun. Kooriyaan Kaabaa yeroo dheeraaf qoqqobbii addunyaa jala jiraattus amma humna niwukileeraa ishee ijaaruutti fuftee jirti. Yeroo adda addaatti misaayilota qoqqobbiin irra kaa'aman dhukaasuun shaakala taasisaa turteetti. Haa ta'u malee mootummaan biyyattii dhimma humna waraanaa isaa iccitii cimaa waan qabuuf dameen kun biyyattii keessatti hagam guddaa akka ta'e beekuun rakkisaadha. Kim Jong-un erga bara 2011 abbaan isaa du'ee booda bakka bu'uun biyyattii bulchaatuma jira. Egaa inni kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota Oromoo Diyaaspooraa Miidiyaa oduu guyyaa har'aaf jennee kanumaan goolabnaa waan nu daawwattaniif horaa bulaa isiniin jenna.